Wal dorgommii tana qabxiin isaa akkanumatti haa deemu, insha Allahu ta'ala. Kanumatti itti fufna. Yaasmiin, qabxii isaanii akkasumatti qabi, insha Allah. Darsii booda darsiin dhiifamuu hin qabdu, okay? Darsiin dhiifamuu hin qabdu, darsii booda wajjin haasofni. Darsii booda wajjin haasofni. Abu Nuruddin Gareen, Ustaz, maquma isaanii. Abduraddiin garee Kadiir. Kadiir Maamma. Fatiyaano. Fatiyaan garee Rijaal faadha. Okay. Haaya. Darsiin hin dhiifamtu, haa eegallu, insha Allah. Ni qaraanaami? Ni qaraana gaa. Safaa takkaa milikkuma qaraana. Ayyee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. المال والبنون، horii fi ilmaan، زينة الحياة الدنيا، faayaa takkaa miidhagina jiruu duniyaati. Ammoo والباقيات الصالحات، haftawwan dalagaa gaggaarii taateetu، خير، irra caalaa horii fi ilmaaniin shaakalamuu kanarra. عند ربك، rabbii biratti، ثوابا، gama galataatiinis jechu. Gama galataatiin dalagaa haftawwan dalagaa gaggaarii taateetu rabbii biratti caala gama galataatiin jechu. Maalirra? Ilmaanii fi horii sanii shaakalamurra jechu. وخير، ammallee caala، أملا، deebii ittiis takka ammoo hamilettiis saniitu irra caala. Waan agartee hamiluudhaafillee yoonii fi barbaadde agartee zikrii tana, haftawwan akhiratti si haftu ta rabbiin sadarkaa itti ol si fuudhu, subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah allahu akbar taati jettu kanaatitu hamileefillee tanaatu irra caala, takka itti deebi'uufillee. Isiin tami? والباقيات الصالحات un subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbar walaa hawla walaa quwwata illaa billah kana faadha. ويوم، واذكر يا محمد صلى الله عليه وسلم، ويوم نسير الجبال، guyyaa nuti gaara kana bootaa isarraa deemsifnu. نسير، guyyaa nuti deemsifnu، الجبال، gaara kana bakkarraa guyyaa deemsifnu san mee dubbadhu. وترى الأرض، kani gartu dachii tana، بارزة، qulla dirree kani agartu. وحشرناهم، nuti isaan kana walitti qabna qabriirra. فلم نغادر، أي فلا نترك، nuti hin lakkifnu، منهم، isaanirraa، أحدا، nam tokkollee nuti hin lakkifnu jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. فلم نترك منهم أحدا، لا صغيرا ولا كبيرا، guddaadhaas xiqqaadhaas nam tokkollee nuti hin lakkifnu. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم، ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. Guyyaa rabbiin ilma namaa kana hundahu walitti qabu jechu guyyaan sun dhufamaadha kana jaa rabbiin. وعرضوا، ni fidaman، على ربك، rabbii keerra ni fidaman يا محمد صلى الله عليه وسلم. وعرضوا، ni fidaman, uumaan tun hundinuu rabbi irra ni fidaman. على ربك صفا، murna murnaan, murna murnaan hundi isaaniitu rabbi irra ni fidamanii, takka tarree galanii, tarree galanii uumaan rabbii kun hundarra rabbii ni fidaman. Duba ni jaan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa: لقد جئتمونا، dhugaa nutti dhuftaniimi، كما خلقناكم، akkuma isin uumne sanitti. Jalqaba uumaa keenyatti akka isin uumne sanitti dhugaa nutti dhuftanii mitii jedhan Rabbiin. Bal zacamtum, isin jechaa turtan, allan najcala lakum, nuti kan isiniif hin goone, mawcidaa, baallama hin godhamne gartee kani seetan duba kani jettan kaafamuu keessan kana baallama hin godhamne kani jettan kunoo arraan tana nutti dhuftanii mitii jedhan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wa yawma, guyyaa, nusayyiru aljibaala, guyyaanii fi deemsisnu, aljibaala, gaara kana bakka isirraa guyyaa deemsisnu san mee dubbadhu yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watara aljibaala, kani gartu, watara al-arda, kani dachii tana agartu, baarizatan, qulla kawaa takkallee if gubbaa hin qabne, muka, dhagaa, waa takkallee ka ifirraa hin agarre guyyaa qiyaamaa sun. Waxasharnaahum, duba nuti walitti qabna, guyyaa walitti qabnu san mee dubbadhu. Falam nugaadir minhum, ilma namaa kanarraa nuti hin lakkifnu, ahadaa, nam tokkollee, xiqqaadhaas guddaadhaas walitti qabna jaa Rabbiin. Wacuriduu, duba ni fidaman, calaa rabbika, Rabbii keetirra ni fidaman yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saffan, murna murnaan gartee, takka ammoo tarree galanii xiqqaatoo haala tahaniin qaanfatanii kaafirri kun duba ni dhufanii. Laqad ji'itumuunaa, dhugaan nutti dhuftanii miti jaan Rabbiin. Kamaa khalaqnaakum, akkuma isin uumne sanitti, awwala marra, jalqaba uumaa keenyatti akka isin uumne sanitti nutti dhuftanii mi kunno irra. Bal zacamtum, isin jechaa turtanii, bal zacamtum, isin jettan, allan najcala lakum, nuti kan isiniif hin goone, mawcidaa, baallama gartee du'anii kaafamuu kana kan baallama isiniif hin godhamne kani jettan ara kunnoo nutti dhuftanii miti. Wawudica alkitaabu, duba kitaabni ni kaayama, namuutu harka isarra ni kaayama. Duba fatara almujrimiina, duba fatara almujrimiina, mujrimtoota kana ni garta. Wawudica alkitaabu, dalagaan agartee kitaabni dalagaa galmee isaanii kun ni kaayama, xiqqaa tahuu guddaa tahuu ni kaayama. Wawudica, ni kaayama, alkitaabu, dalagaan gartee kitaabni galmee isaanii ni kaayama. Fataraa, ni agarta, almujrimiina, kaafira kana ni garta. Fatara almujrimiina mushfiqiina, kan sodaatoo haala tahanii, khaa'ifiina, haala sodaatoo tahanii, mimmaa fiihi, agartee hamtuu kitaaba sanirraa jechu, hamtuu kitaaba san keessa jirurraahi sodaatan. Duba wayaquuluuna, ni ja'an duba, yaa waylatanaa, way sheenaa teenya, way sheenaa teenya, maali haadha alkitaabi, maali kitaabni kun, galmeen kitaaba keenyaa kun maali jaan. Laa yugaadiru, kan hin lakkifne, sagiiratan, xiqqoo fi, walaa kabiiratan, guddoo takkallee kan hin lakkifne, maaluma kitaabni akkanaa? Fataraa, ni garta, almujrimiina, kaafiroota kana ni garta, mushfiqiina, haala isaan sodaatoo tahaniin, ay khaa'ifiina mimmaa fiihi, agartee dalagaa hamtuu ta isaan hojjetanirraa, agartee dalagaa hamtuu isaan hojjetan sanirraa sodaatoo haala tahaniin. Wayaquuluuna, ni jaan duba, yaa waylatanaa, yaa hasratanaa, way sheenaa teenya, gartee kan nuti dalagaa teenya tana keessatti daangaa tarkaanfanne, maali haadha alkitaabu, maali galmeen kitaaba kanaa, maali galmeen kitaaba kanaa kan laa yugaadiru, kan hin lakkifne dilii teenya xiqqoo fi guddoollee, walaa dalagaa teenyallee kan hin lakkifne maali jaan duba. Wawajaduu, ni arka, illaa ahsaahaa, dabbaxee ka walitti qabu malee kitaaba. Gartee galmee teenya san kan dabbaxee walitti qabu yoo nifi taate malee maali kitaabni akkan? Wawajaduu ni arkan duba maa camiluu waan isaan hojjatan, hamtuu isaan hojjatan haadira if biratti agarranii. Walaa yadlimu rabbuka Rabbiin kee hin miidhu ahada nam tokkollee Rabbiin kee hin miidhu. Wayawma guyyaa nusayyiru deemsifnu aljibaala gaara bakka isii irraa deemsifnu mee ummata kee kanaaf odeessi. Wataraa ni garta guyyaanii fi agartu al-arda dachii baarizatan qullaa ka waa takkallee hin qabne gartee guyyaa agartu san mee odeessi ummata kee kanaaf. Wahasharnaahum guyyaa nuti walitti qabnu falam nughaadir kan hin lakkifne minhum ilma namaa kanarraa ahada nam tokkollee kan hin lakkifne guyyaa san kan dhufu san mee odeessiif ummata kee kanaaf. Wacuriduu ni fidaman alaa rabbika rabbii keetirra ni fidaman ilmi namaa kun saffa tarree galanii takkaa murna murnaan ni fidaman duba Rabbiin ni ja'an laqad ji'tumuuna dhugaa nutti dhuftanii miti kamaa khalaqnaakum akka nuti isin uumne sunitti awwala marra jalqaba uumaa teenya ka isin uumne sunitti nutti dhuftaniimi bal zacamtum isin jettaniimi ja'an Rabbiin allan naj'ala lakum nuti ka isiniif hin goone maw'idaa kaafamuu keessan kana gaduutan kaafamuu keessan baallama hin godhamne jettanii miti akkana jaan Rabbiin. Addunyaa irratti Rabbiin gaa gartee baallama hin godhamnee du'anii kaafamuu kana jaanii kaafirri duniyaa tanarratti kaaruu turan. Wawudi'a alkitaabu duba kitaabni ni kaayama. Galmeen kitaabaa ni kaayama. Gartee taxta al'arshi arshii jalatti ni kaayama duba. Wawudi'a ni kaayama alkitaabu kitaabni ni kaayama. Ay kitaabul a'maali gartee galmeen hojii isaanii ni kaayama. Taxta al'arshi arshii jala ni kaayama. Fatara almujrimiina duba mujrimtoota ni garta guyyaa sun mushfiqiina sodaatoo haala tahaniin garta mimmaa fiihi waan isaan keessa jiranirraa jechuun hamtuu isaan keessa jiranirraa hamtuu kitaaba sanirraa jechuudha. Hamtuu kitaaba sanirraa sodaatoo haala tahaniin. Wayaquuluuna duba ni ja'an yaa waylatanaa yaa sheenaa teenya maali haadha alkitaabu maali galmeen gartee hojii teenya tanaa laa yughaadiru tan hin lakkifne saghiiratan dilii teenya xiqqoo fi walaa kabiiratan dilii teenya guddoollee kan hin lakkifne maaluma gartee galmeen akkanaa jaan duba illaa ahsaahaa gartee kan walitti qabee dabbaxe yooni fitee malee kitaaba san dilii teenya xiqqoo fi guddoo hundaa'u kan gartee dabbaxee walitti qabe yooni fitaate malee. Wawajaduu duba ni arkan kaafirri kun maa camiluu waan isaan hojjatan hamtuu isaan hojjatan ni arkan haadira if biratti arkanii. Walaa yadlimu duba Rabbiin kee hin miidhu guyyaa san ahada nam tokkollee hin miidhu. Khayran fa khayraa wa in sharran fa sharraa namutu akka dalagaa isaanii kannaaf. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا lubbuun takkalleen hin miidhamtu ujaa Rabbiin. وإذ قلنا ويتجن سمي دبد واذكر يا محمد للملائكة ملائكان اسجدوا سجودا ويتجن سن ملائكة مي دبد أرمخي خنا في قافزناتي بكسن هنجرتو لآدم آدمي سجودا سجودا خبجا فسجدوا دبني سجودا ملائكان هندنو تسمي في دجي تنخيس جرتو هندنو ني سجودا إلا إبليس إبليس كرحمة ربي الرادر بماته ملي كان إبليس سن كنته من الجن أبا جن الراخنته ففسق دبني به عن أمر ربه أي فخرج عن أمر ربي طاع ربي تراهبه دبا أفتتخذونه سيسني قدتني إبليسي خنا وذريته ilmaan isaatillee godhattanii awliyaa jaalalloo godhattanii min duuni naa gaditti. Jaalalloo godhattanii. Wahum lakum aduw, haala inni ibliisni gartee xilaata isinii tihin isa kana jaalalloo godhattanii. Bi'isa, waa hammaatee, lidhaalimiina, kaafiraaf, badala, bakka tiyya ibliis isaaniif tahuun akkam waa hammaateehi ijaa Rabbiin. وإذ قلنا، wayta jenne sammee، واذكر يا محمد، mee dubbadhuuf، للملائكة، malaayikaan، اسجدوا، sujuuda، لآدم، aadamiif wayta jenne sammee dubbadhu ummata kee kanaaf. فسجدوا، duba malaayikaan hundinuu ni sujuudan، إلا إبليس، ibliis ka rahmata Rabbi irraa darbame malee، كان katahe malee، من الجن، abbaa jinnirraa katahe malee. ففسق، duba ni bahe، عن أمر ربه، qaalii Rabbii isaatirraa hiduba bahe. أفتتخذونه، isin yaa ilmaan namaa sa isin ni godhattanii؟ أفتتخذونه، sa isin ni godhattanii؟ وذريته، bakka kiyya jechuudha, bakka kiyya isaa fi ilmaan isaa godhattanii، أولياء، jaalalloo godhattanii، من دوني، na asitti na lakkiftanii isaa fi ilmaan isaa gartee jaalalloo godhattanii. بئس، وهم لكم عدو، haala inni adawwii teessan isiniif tahe. بئس، waa hammaate، للظالمين، kaafiraaf، بدلا، bakka tiyyaa shayxaanni ibliisni isaaniif tahuun akkam waa hammaate. ما أشهدتهم، bara akka jaa Rabbiin mee waan ajaa'ibaa ilaalime. ما أشهدتهم، ibliisiin kun ani waa hin finne, if bira waa hin finne. خلق السماوات والأرض، gizeen dachii fi samii tana uumu ibliisii kana bara if bira waa hin finne. Malaayikaan tokkolleen na bira hin jirani, shayxaanii ibliisni illeen tokkolleen na bira hin jirani, ani if bira hin finne. Maaliif isaa shayxaana kana, ibliis kana gabbartan? ولا خلق أنفسهم، hoggaaniifin gartee uumaa gizee gartee lubbuu isaaniitillee uumu isaan barna bira hin jirani. وما كنت، waa hin taane، متخذ، kanin godhadhu waa hin taane، المضلين، gartee warreen jallatoo، عضدا، humnaa irree takka gargaarsa kan godhadhu waa hin taane bari. ما أشهدتهم، isaan kana waa if bira hin finne eja Rabbiin. ما أشهدتهم، isaan kana waa if bira hin finne, malaayikaa fi ibliisii kanallee. خلق السماوات والأرض، gizeen samii fi dachii tana uumu isaan kana bar if bira hin finne. ولا خلق أنفسهم، hoggaanii fi agartee lubbuu isaaniitillee uumu isaan na bira hin dhufne. وما كنت، waa hin taane jaa Rabbiin، متخذ المضلين، nama jallisu an godhataa hin taane، عضدا، gargaaraa kan hin godhadhu waa hin taane, nama jallisu saahiba kan hin godhadhu waa hin taane jaa Rabbi سبحانه وتعالى. ويوم نقول، ويوم يقول، guyyaa agartee Rabbiin سبحانه وتعالى jedhu sammee، واذكر يا محمد صلى الله عليه وسلم، نادوا شركائي الذين زعمتم، yaammadha macbuuda keeysan، الذين، isaanowwan، زعمتم، kan isin jechaa turtan duniyaa tanarratti yaammadha. فدعوهم، duba guyyaa san ni yaammatanii، فلم يستجيبوا لهم، isaaniif hin awwaatanii. وجعلنا، goone، بينهم، jidduu isaanitti, jidduu waan isaan gabbaranii fi isaan jiddutti goone، موبقا، handaqa takka hallayyaa isaan jiddutti goone ijaa Rabbi. ويوم يقول، guyyaanii fi ja'u sammee dubbadhu، واذكر يا محمد صلى الله عليه وسلم، agartee hoggaanii fi Rabbiin سبحانه وتعالى jara kaafiraa kanaan نادوا، yaammadha، شركائي الذين. Ma'buuda keessan shurakaa'i kanaaf agartee ma'buuda shariika naaf gootan san, alladiina zacamtum, ka isin shariika Rabbiitii jechaa turtan sun, qubbii qabriin keessan gartee qeesii sheekkoonni keessan ka isin ma'buuda naaf gootan, dhagaadha muka kanaa gootan san yaammadhaa. Fada'awhum, guyyaa san ni yaammatanii, mukaa dhagaa isaanii, qubbii qabrii isaanii ni yaammatanii. Falam yastajiibuu lahum, isaaniif hin awwaatanii. Waja'alnaa, nuti goone, baynahum, jidduu isaanitti goone, mawbiqaa, takka halaaka, hallayyaa, handaqa jidduu isaanitti goone. Waadin fi jahannam min qayhin waadiin wadmin jette, laga jahannam keessatti isaan jiddutti goone. Haya, mawbiqaa cadaawatan, Hasanul Basriin cadaawatatti fassare. Mawbiqa hallayyaa takka ammoo jidduu isaanitti halaaka goone. Wara'a almujrimuuna, kaafirri kun ni arka, annaara, ibidda ni arka. Fadhannuu, duba ni hubatanii, annahum, isaan kun kaafirri kun, muwaaqicuuhaa, ibidda kana keessatti arkamoodha ni hubatanii, ni yaqqanfatanii jaa Rabbi. Walam yajiduu, hin arkan, anhaa, ibidda sanirraa, masrifa, bakka isaan itti garagalan hin arkanii. Wara'a almujrimuuna, mujrimtoonni kaafiroonni ni arkan, annaara, ibidda jahannam guyyaa sun. Fadhannuu, ni yaqqanfatan takkaa ni hubatan, annahum, isaan, muwaaqicuuhaa, ibidda san keessatti arkamuudhaa ni hubatanii. Walam yajiduu, hin arkan, anhaa, ibidda sanirraa, masrifaa, bakka isaan itti garagalan hin arkanii. Walaqad, wallaahi dhugatti jaa Rabbiin, sarrafnaa, nuti bayyansine, gargar baafne, fi haadha alqur'aani, qur'aana ka keessatti gargar baafne, linnaasi, ilma namaa kanaaf, min kulli mathalin, cufa waan ilmii namaa ittiin fayyadamu, fakkii agartee waan cufa fakkii teherraa gartee ilma namaa kanaaf bayyansine jechuu, waan cufti waan ilmi namaa itti fayyadamu ilma namaa kanaaf qur'aana kana keessatti gargar baafne. Wakaana al-insaanu, ilmi namaa tahe, akthara shay'in, gartee irra hedduu, shay'in, hojii isaa keessatti, jadala, falamaa akkaan tahe jaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Walaqad, wallaahi dhugatti, sarrafnaa, nuti gargar baafne, fi haadha alqur'aani, qur'aana kana keessatti, linnaasi, ilma namaa kanaaf gartee gargar baafne, min kulli mathalin, cufa waan ilmi namaa ittiin haajamurraa gargar baafnee fi qur'aana kana keessatti. Wakaana al-insaanu, ilmi namaa, akthara shay'in, irra hedduu hojii isaa keessatti, jadala, falamaa akkaan kan heddummaattu tahe. Wamaa mana'a annaasa, kaafira kana waa hin dhorkine, an yu'minuu, amanurraa, min an yu'minuu, isaan amanurraa waa isaan hin dhorkine qur'aana kanatti gartee, idh jaa'ahumul hudaa, hoggaanii fi qaceelloon qur'aanni isaanitti dhufe amanurraa waa isaan hin dhorkine, wayastaghfiruu rabbahum, Rabbii isaanii araarama kadhachurraa waa isaan hin dhorkine, illaa an ta'atiyahum, isaanitti dhufu male, sunnatul awwaliina, karaa warreen durii san gartee nutti haa dhufu jechuu malee waa isaan hin dhorkine. Aw ya'tiyahumul cadaabu, takka isaanitti dhufuu malee qixaanni, cadaabni keenya, qubula, zaahiratti, fuulduratti isaanitti dhufuu malee waa isaan hin dhorkine. Wamaa nursilul mursaliina, nuti waa hin erginu ergoolee keenya, erginee hoo, illaa mubashiriina, gammachiisoo haala tahaniin malee mumintoota, wamundhiriina, gartee dinniinoo haala tahaniin maletti eenyu kaafiroota akkasitti malee nuti ergaa keenya waa hin erginu. Wayujaadilu, ni falama duba, alladhiina kafaru, warreen kafran, kaafirri kun ni falama, bilbaaxili, shirkiidhaan falama, liyudhiduu, akka balleessuufi. Akka agartee balleessuu fi bihi shirkii kanaan alhaqqa toohida akka balleessuu fi takka akka laaquu fi bihi shirkii tanaan alhaqqa toohida. Wattakaduu ni godhatan duba kaafirri kun aayaatii aayata kiyya ni godhatan qishnaadha godhatanii. Wamaa unziruu waan dinniinaman kanaas adaaba isaan ittiin dinniinaman kanaas ni godhatan huzwa qishnaa godhatanii. Wamaa manaca annaasa kaafira kana waa hin dhorkine an yu'minuu ay min an yu'minuu isaan irraa idh jaa'ahumul hudaa hoggaanii fi qaceelloon isaanitti dhufe sun Nabi Muhammad hoggaanii fi isaanitti dhufe agartee wanni isaan dhorke waa isaan hin dhorkine idh jaa'ahumul hudaa hoggaanii fi qaceelloon isaanitti dhufte. Wayastaghfiruu rabbahum araarama rabbii isaanii kadhachuurraa wanni isaan dhorke hin jiru. Illaa an ta'tiyahum isaanitti dhufuu malee sunnatul awwaliina karaa warra dur isaanitti dhufuu malee gartee karaa warra dur isaanitti dhufuu malee nutti haa dhufu jechuu malee wanni isaan dhorke hin jiru. Adaabni ummata dabree isaan tuqee isaanittis dhufuu malee aw yaatiyahumul adaabu takka qixaanni adaabni rabbii isaanitti dhufuu malee wanni isaan amanuu isaan dhorke waa hin jiru. Qubula zaahiratti jechuudha takka fuulduratti. Wamaa nursilu nuti waa hin erginu ergoolee keenya illaa mubashiriina gammachiisoo haala tahanii malee. Wamundhiriina kaafira immoo sodaachisuu haala tahanii maletti waa nuti ergoolee teenya hin erginu. Wayujaadilu dubanni morma alladiina kafaruu warreen kafran bilbaaxili gartee shirkitti morma gartee baaxilatti morma liyudhiduu akka balleessuu fi wanni akkasiin mormuuf bihii shirkii tanaan alhaqa haqa balleessuudhaaf gartee akka balleessuu fi baaxilaan falama. Wattakaduu ni godhatan kaafirri kun aayaatii aayatawwan kiyya ni godhanii qishnaadha godhatanii. Wamaa unziru waan dinniinaman adaaba agartee dinniinaman sunis waan dinniinaman san huzwaa agartee qishnaa godhatanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waman adlamu laa adlamu namni lubbuu isaa miidhe ni jira hin jiru mimman dhukkira bi aayaati rabbihi nama qur'aana kiyyaan gorfamerra namni lubbuu isaa miidhe ni jira hin jiru. Fa'arada kan garagaleerra anhaa agartee aayata kiyyarraa ka garagaleerra ka lubbuu isaa miidhe ni jira hin jiru. Wanasiya ka irraanfatee ka lakkiserra maa qaddamat yadaahu waan harki isaa dalage ka irraanfate sanirra caala ka lubbuu isaa miidhe ni jira hin jiru jechuudha. Innaa nuti jacalnaa goone alaa quluubihim qalbii kaafira irratti goone akinnatan hagoggii takkaa cufaa goone an yafqahuuhu min an yafqahuuhu aayata keenya fahamurraa hagoggiidha goone qalbii isaanii. Wafii aadaanihim gurra isaanii keessattis waqraa duudaa goone. Wa in tadcuuhum yoonii fi isaan yaamte yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila alhudaa gama qaceellotti yoonii fi isaan yaamte falan yahtaduu isaan agartee hin qaceelanii. Idan hoggaasan agartee qalbiin isaanii agartee ducha agartee Rabbiin cuqqaalee jiraami. Falan yahtaduu idan abadaa hoggaasan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hoggaa nuti qalbii isaanii kana duuchine abada zalaalamitti isaan hin qaceelanii. Warabbuka Rabbiin kee yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-ghafuuru inni kan gabroottan isaa dilii isaanii araaramuu fi dhuu rahmatiin dhur rahmati saahiba rahmataa saahiba agartee kan namaaf rifatu Rabbiin law yu'aakhidhuhum odoo isaan qabe ilma namaa kana bimaa kasabu badii isaan hojjetanii odoo Rabbiin qabe la'ajjala lahum isaaniif jarjarsa sila al-adaaba qixaaxa. Addunyumarratti jechuudha. Bal lakkii lahum isaaniif ni jira. Maw'idun ballamaatu isaaniif jira. Lan yajiduu kan hin arkine min duunihi rabbii gaditti takka min duunihi baallama sanii asitti maw'ilaa bakka isaan itti jallatan takka ammoo irkoo bakka isaan itti irkatan gartee baallama sanii asitti hin arkanii. Watilkal quraa gartee gandeen armaa olitti dubbanne sun ahlaknaahum nuti isaan kana ni balleessine gartee qawmii ganda armaa olitti dubbanne ka halaakne sun ka dubbanne sun ahlaknaahum nuti isaan san ni balleessine ni halaakne. Maaliif? Lammaa zalamuu hoggaanii fi isaan lubbuu isaanii tana kufrii fi shirkiidhaan miidhan nuti isaan kana balleessine. Waja'alnaa goone limahlikihim halaaka isaanii kanallee goone mawcidaa baallama gartee wasanama gartee kan wasana tahe kan gizee qaxaroo qabu agartee san goone jaa Rabbiin. Waman adlamu laa adlamu namni lubbuu isaa miidhe ni jira hin jiru jechuudha. Ka lubbuu isaa miidhe hin jiru mimman dhukkira nama gorfamerra bi'aayaati rabbihi aayata rabbii isaatitti ka gorfamerra ka lubbuu isaa miidhe ni jira. Duba gorfame fa'arada anha aayata rabbii qur'aana rabbii sanirraa ka garagarerra ka lubbuu isaa miidhe ni jira hin jiru jechuudha. Wanasiya ka irraanfaterra ka lubbuu isaa miidhe ni jira. Maa qaddamat yadaah waan harki isaati waan harka isaatiin dalage ka irraanfaterra ka lubbuu isaa miidhe ni jira hin jiru. Haya innaa nuti jacalnaa goone calaa quluubihim qalbii kaafiraa kanarratti goone akinnatan hagooggiidha goone cufaa goone an yafqahuuhu min an yafqahuuhu qur'aana kana beekurraa fahamurraa hagooggiidha goone wa fi aadaanihim gurra isaanii keessattis waqra duudaa goone. Wa in tadcuuhum yoonii fi kaafira kana isaan yaamte yaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila alhudaa gama qaceelloo yoonii fi isaan yaamte falan yahtaduu hin qaceelan idan hoggaa nuti qalbii isaanii san duuchine abada zalaalamittiyyuu hin qaceelani. Warabbuka rabbiin kee yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alghafuuru ka muumintootaaf gartee gabroottan isaatiif hoggaanii fi dilirraa deebi'an ka araaramuuf fi dhurrahma saahiba rahmata namaa godhu rabbiin kee law yu'aakhidhuhum odoo bar isaan qabe ilma namaa kana bimaa kasabu gartee badii isaan hojjetaniin odoo isaan qabe la'ajjala lahum duniyuma tanarratti isaaniif jarjarsa al'adaaba qixaaxa. Bal lahum lakkii jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa agartee wanni duniyaa tanarratti isaaniif hin jarjarsineef lahum isaaniif maw'idun baallamaatu isaaniif jira gartee baallama rabbiin kan isaaniif murteesse guyyaa qabatee jechuudha. Lan yajiduu baallama san agartee kan hin garre min duunihi baallama sanii asitti baallama sunii asitti kan hin arkine baallama saniitu jiraa fi maw'ilaa irkoon takkalleen bakka isaan itti jallatan tokkolleen kan hin jirre saniitu isaaniif jira. Watilka alquraa kajoo rabbiin gandeen armaa olitti dubbanne sun qawmii agartee rabbiin halaake sun qawmii nabiy Allahi Saalih akkasumatti illee Huud ka armaa olitti dubbanne sun ahlaknaahum nuti isaan kana ni halaaknee jaa rabbiin lammaa zalamuu ay lammaa zalamuu anfusahum hoggaa lubbuu isaanii kufrii fi shirkiidhaan miidhan nuti isaan kana balleessine. Waja'alnaa goone limahlikihim halaaka isaaniitillee nuti goone akkanumatti hin halaakne maw'ida baallama wasanama kan agartee beekamaa kan ta'e qaaxaroodhaan jechuudha. Saniin isaan halaakne. وإذ قال واذكر يا محمد ميت بود وإذ قال ويتجي موسى لفتاه. Yuushac gurbaa dardaraa suniin wayta je'u san mee dubbadhu. Laa abrahu, ani deemaa tahurraa hin deemu wayta je'u san, hattaa ablugha, hangaan gahuutti, majma'a al-bahrayni, waldaya bahara lamaanii hangaan gahutti ani deemaa tahurraa hin deemu wayta je'u san mee dubbadhu. Aw takka ammoo amdiya, hangaan dabrutti, huquba, bakka sanirra fagoodha takka zamana guddaa hangaanin deemaa tahutti deemaa tahurraa hin deemu wayta je'u san. Wadhkur yaa Muhammad falammaa balagaa, hoggaanii fi gahan Muusaa fi Yuushaciin, majma'a baynihimaa, gartee waldaya bahara lamaanii kan Ruumii fi Faaris san hoggaanii fi gahan, nasiyaa, ni irraanfatan, huutahumaa, qurxummii isaan lamaanii ni irraanfatan. Fattakhadha, duba ni godhate, sabiilahu, qurxummii san karaa isaa ni godhate, fil bahari, bahara kana keessatti, saraba, karaa tolfatee jechu, karaa tolfatee deeme. Falammaa jaawazaa, hogguma dabran, Khadir bira hoggaanii fi dabran Muusaa fi Yuushaciin, qaala, ni jee duba, lifataahu, gurbaa dardaraa sanii Yuushac agartee sanii kaadimticha isaatiin ni jee, aatinaa gadaa'anaa, duba nuu fidi je'een, duba qursii keenya nuu fidi. Ni dadhabdanii, xiqqoo haa oofnu. Aatinaa, ciree keenya, aatinaa nuu fidi jeen, akkana jeen Muusaan, gadaa'anaa, gartee ciree keenya nuu fidi jeen. Duba laqad, dhugaa, laqiinaa, qunnamnee jirra, min safarinaa, gartee imaltuu teenya tanarraa, min safarinaa haadhaa, imaltuu teenya tanarraa, nasaba, beela takkaa ta'aba dhugaa nu qunnamee jira. Qaala, duba ni je'een Yuusha'iin, ara'ayta id awaynaa, mee naaf odeessi jiin, id awaynaa, hoggaanii fi dheyne, ila sakrati, gama dhagaa gartee haara baafachuudhaaf hoggaanii fi dhihaanne san, fa innii, ani, nasiitu lhuuta, ani qurxummii niin irraanfadhe jeen. Duba wamaa ansaaniihu, duba Yuushac kana waa isa hin irraanfachiisne, illa shayxaanu, shayxaana malee, an adhkurahu, Muusaa yaadachiisu shayxaana malee waa isa hin irraanfachiifne. Guyyaa tokko Rabbiin agartee Nabi Muusaan khuxbaa odoo godhu jiruuti ummanni Yahudaa akkanatti taa'u jiran. Khuxbaa irraa hoggaanii fi raawwatee gad bu'e, eenyutu sirra beekaa jaanii gaafataniin ummanni Yahudaa. Akka kiyyatti jeen, nam tokkolleen kanarra beeku hin jiru jeen. Yeroo kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa zigaale, isa komate. Sababaa gartee Rabbitti hin irkisiniif jecha. Nama sirra beekaa tokkootu jira. Inni bakka akkana akkanaa jiraati. Duba isaatu sirra beekaa jeen Rabbiin ka darbaanii jechuudha. Kanaaf akkamittiin beeka jennaan, qurxummii fudhadhu, zambiila keessatti deemiini, hoggaanii fi qurxummiin sun sirraa baatee badde bakka san jira beekii jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa inni sun. Yeroo kana ayyee ni gaha. Aya, jazaakallahu khairan. Ishi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa'aanis kutti. Aya, khair inshallah. Ni gaayye, boru walitti deebina. Guyyaa takka takka dadhabuunis barbaachisaa bara. Aya, nagaatti inshallah. Khairii waliin nu haa deebisu.